Ka fuudhufaa jira. Kanaafuu hundaafuu isin du'aama godhaafi jajjabeessaa isinin ja'a. Wallaahi billaahi alhamdulillah hedduu takka gammadee ani saahibni kiyya fuudhuudhaafi hedduu takkaan ufi gammade. Muktaar Roozaa dhiisee miyyoo xiqqoo mana barumsarraa deemtu butee. Mabruuk Muktaar baga gammaddee Roozaa obsa rabbi sitti gad haa dhiisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashama harka fuune jirra jirtu jecha har'aan tana qophii addaa akka isiniif qabadhee dhufeetiin jira chaanala kana subscribe like share godhuudhaan na faana dhaabbadhaa isiniin jaa chaanala kiyya kun duuka qabbanaa'e. Har'aan tana maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolu inni qabadhee dhufe akkuma dura irratti gartan Muktaar fuudhuuf deemaa miyyoo xiqqoo mana barumsa irraa deemtu butee jenna. Idaa butaan tun ammallee nu marti yoo. Ajaa'iba jiin. Buta mee warri bittanii butan. Komentii barreessaa mee. Warri buttanii butan. Takkanaatii hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenyaa Muktaar miyyoo xiqqoo mana barumsarraa deemtu butee jenii mabruuk mabruuk baga gammadde Muktaar. Akkasumatti antaan dhibde Muktaarii fi Roozan hakama duraa kana jaalalaa fi jibbaa wal jaalachuu jira immoo maali? Yaadni isaanii kun naan gallee osuma wal jaalannaa wal fuunaa waliin jaa jiranii garagalee ammas miyyoo xiqqoo mana barumsaa deemtu bute. Way ajaa'iba way Rooza. Ah yaa Rooza. Obsa rabbi sitti haa gadhiisu yaa. Mee ilaala mee. Mee ilaala. Akkana duraan wal jaalanna jedhanii akkamitti halaas wajjin turanii amma gizee Muktaar amma itti biraatiin kute jedhan wallaa dubbiin tun garuu haalan haalan ana dhibdee dhaggeeffattoota keenya isin mee akkam jettan mee. Takkanaati mee giddumaan viidiyoo viidiyoon dhaggeeffannee. Gammachuu kottuu taatus hunda isaanii isin waraabee isin gad lakkisa jeetiin qophaa'ee kara biyya isaanii deemu deema. Kanaafuu hordoftoota keenya egaa du'aayima godhaa fi jajjabeessaa waan inni isa fakkeenyaaf gizee namni intala namaa bute waa hedduu nama mudata. Waan isa mudate sanis inshaallah kheeruma rabbi haa godhuu fi du'aayi godhaa fi du'aama sanii cinaa dhadhaabbadhaa jajjabeessaa isinin jenna. Akkasuma ammaas akka obboleessaa natti himetti reefuun tana obboleessaatti bilbilee gaafadhee jennaan intala karaa mana quraanaa deemtu xiqqoo ganaa namnillee silaa akkuma taateefin isaa amma dura akka dhorkatanii jiran waan ta'eef akkasitti haara saniin kan dhufe asitti dubartaa wajjin deddeemaa turanii. Kanaafuu hordoftoota keenya egaa akkuma beektan intala xiqqoo namni gizee butee abbaan namatti hin kennu amma santuutu nu dura dhaabbataa jira umriin hin geenye jechuufaadhaani abbaan nu dura dhaabbataa jira. Roozaa hoo maaliif dhiisee wayii milaalame duraan haala kanaan wal jaalachaa turan wal fuuna jedhanii halas waa hedduu gartanii viidiyoodhas wajjin dalagaa turan akkasumatti egaa rooza of service rabbi jaarsa bareedaa siif haa kennu asuma roozaadhaaf illee du'aa godhaafi ah milaalamee miskiinaa nama rifachiiftu. Takkanaati hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya qophiin teenya ta'arraa tana fakkaatti hamma viidiyoo biraatiin walitti deebi'utti baay'ee. Chaanaala keenya kana subscribe, like, share nu godhaadha. Nu wajjin isaan isiniin jaa hordoftoota fi dhaggeeffattoota kiyyaa.